Tiyya wallaahi yaa dheertuu tiyya, baay'ee si jaalladha, baay'ee si jaalladha. Atillee Rabbi umrii si haa dheeressu. Hagan dhufee si kaddamadhu, Rabbi umrii si haa dheeressu wallaahi. Yaa kunoo anillee amma siifin fuudha jeetiin jee waa biraarra jira. Sanumaan bakka gaa mucaan kee gizee siif fuudhu atillee itti gammadda, siifin fuudha jeetiin gaa dhiyoo tanallee sitti hime, sanumarra jira malee waan biraatiin habibti tiyya. Eh eh. Ilaa alaa amma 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 yeroo gabaabaa keessatti isinirraa finna inshallah, muyyeetii yaadina. Hayyee, baabaan kiyyoo nagaa qaba. Hayyee, boodaan dawwalaa bisayi. Hayyee maamiyya tiyya. Aarasii yaadadhe reefu wanta asitti na haadha haadha haati daa'imaa takka gizee haadha ilmoo isiitiif boochu baqa asuma agareetiin si yaadadhe korfotii. Hayyee maamaa tiyya, anillee gizee hunda du'aa naa godhu ummiyyati. Hayyee hayyee ummiyyati, hayyee, nagaan naa ture, sii deebisa boodallee gizee gale ishii ala jira. Siin jaalladha ummiyyati, eenyu caalaa si jaalladha addunyaa kanarraa. Hayyee hayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbii warra haadha hin qabnellee Rabbi haadha teessan warra jannataa Rabbi isin haa godhu. Haadhaa fi abbaa ofii kaddamachuun du'a jiraatanii qofaa miti. Haadha ofii eega isiin duutellee ni kaddamatan. Du'aa'ii gootee, sadaqaa masgiidaa kannitee, ummaa tee bira dhaabbattee, bira dhaabbachuun haadha teetii du'a jiraattee qofaa miti. Warri haati isaanii duutes Rabbiin warra jannataa isin haa godhu. Haadha teessan bakka isiin jirtu kaddamadha. Achitti illee kaddamaa jedhama. Sadaqaa kannitee, du'aa'ii goosiftee, amma amma haadha tee yaadannaan ati addunyaan tun siif laaffatti. Addunyaan tun. Haadha jechuun akkuma Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam jee, gizee sadi nama maqaan dhaamu, abbaan maqaan gizee takka dhaamu sanii jabaadha, jabaadha haadha jechuudha. Haadha teetii fi waan takka Khaalid ibn Walid akki jee, rifeensa Rasuulaa tokko walakkaa tana argadheetiin isaa mataarraa ciru jiran tokko asirraa buqqaafadhee rifeensa kiyya keessatti hidhadhee lola fedhe dhaqeetuma loluma fedhe dhaqee takkaa osoo hin cabsine hin galle jee Khaalid. Rifeensa Rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam. Rifeensi Rasuula keenya nama dhukkubee bishaan keessa buusanii rifeensa isaa walitti bulbulanii obaasan. Ilmi namaa ka dhukkubu ni fayya yeroo sanitti. Haadha jechuun san caalti, waan akkasii taati. Haati tee Rabbiin waan barbaadde si haa cabsisiisu yoo haati tee siin jette, cabsitee galte. Rabbi addunyaa tanarra gammachuu ilmi namaa hin qabne si haa kennu yoo haati tee jette, ati gammachuu eenyuun hin qabne argattee galte. Ammas haati jiraattee qofaaf warri haatiin haati tiyya hin jirre hin jirtu jettanii boochan, karaa ilmi namaa deemuutu maayyii ilma namaatitu achi namni achi deema. Anni deema, isin ni deemtan. Haadha teenya warra deemaniif guyyaa gahee deeman. Ammoo bakka jiran sanitti ati yaadattee, du'aa'ii goosifattee, sadaqaa buusifattee, waan silaa godhamuu qabu goonaan wanni ati argattuu fi ka dachii tanarra jiru argatu garaagarummaa hin qabu. Wanni haati namaa asirratti argattu tunii fi ati haadha tee eega isiin aakiramte achitti dheeyxee du'aa'ii goosifattee sadaqaa ummaa tiyyaafin kannattee masgiida kanninaan an ka lafarra jiruu fi ati garaagarummaa takka hin qabdan. Wanni wanni ummaan tee Isiin duutee fi isiin lafarra jirtu du'aayin ati argattu takka garaagarummaan qabdu. Ati maqaa ummaa teetiitiin dhaqii masgiida waa kanni maqaa ummaa teetiitiin ruuza qalii nama nyaachisi du'aayii godhi garaagarummaa yoo agarte kijibaa ji. Inni hiriyaa keenya meeqa akka haatirraa deemte akka nuti jiraannu oli jiraata. Maaliif galgalaa ganama sadaqaa haadha isaa nyaachisaa, abbaa isaa har'a akirame nyaachisaa. No. Ummaan tiyya hin jirtu jettee galgalaa ganama haangirii boo'ichaa nama jalatti hin ergin. Ummaan tee ni jirti bakka jirtu sanitti. Maaliin jirti? Du'aayii ati bira jiraannaa si biraan jira siin jette. Bakka ciiftu sanitti. Rabbiin umrii Rabbiin warra jiru umrii isin haa dheeressu, umrii nu haa dheeressu. Warra akirame Rabbi warra jannata haa godhu. Isinilleen warra haadha abbaarraa faayida'u Rabbii nu haa taasisu. Garuu irra caalatti osoo haadha abbaan kee haqqil waalideyni osoo haadha abbaan kee si jalaa hin deemne gizeedhaan hadda miidha qabadhu jee raayyaa abbaa mancaa dhageessee jirta. Kanaafuu ani har'a wallahi isii tana laaleetiin mataan na dhukkube. Amma sa'a ammaa kanatti namni kaan dhaabbatee gamana garagalee anaa anaa haasa'u kana laala quban qabdu isii irra deebi'ee isin garsiisa quban qabdu laala obboleessa isii bira dhaabbatti inni gama keenyaas laala isiin ammoo waa takka quban qabdu mucaa isii dhaabbattee daawwachuu malee ulaarra deebitee qalbii isii ulaarra deebitee dhaabbattee eeguu malee bakka nama ajaa'iba haadha jechuun waan laafaa miti. Laan ta'ani. Haadha teenya haa kaddamannu haa tajaajilannu ta'an jira. Dhiifama naa godhaa sagalee ol fuudhee isin irratti dubbachuu fi insha Allah waan haadhaati gizeenii fi dubbatamu nama dhaga'ama. Ibin carraa qabna arraan tana namoonni haadha teenya dawwallee nama meeqaa jira ka haadha isaa waggaa meeqan dubbisin ka ji'a meeqan dubbisin nama meeqaa jira nama meeqaa jira. Wanni kuni anaaf anaaf akka waan haadha qabaadhee isin irratti if dhaadu wayii tokko isinif fakkaata tarii nam tokko tokko. Garuu anaa fi an namni lama yoo yaadatee haadha isaatii dawwale anaaf gammachuudha. Har'a sagalee ummaa tiyyaa tana namni dhaga'ee har'a namni lama yoo haadha isaatii dawwale yoo isii aakiramteef yaa ummaa tiyya Rabbiin jannata keessa si haa qananiisu ji'een anaaf gammachuudha. Siifis gammachuudha. Yaadachiisa wal yaadachiisa ta'a malee birqii miti. Isin biraa sirkii tiyya gaccufadhee amma ganaa galee sa'aa meeqa hojii haasaa insha Allah. Ganaa sa'aa meeqa hojii haasaa. Kun birqii miti. Hagana sagalee isin dura dhageessuun sagalee haadha ofii ani isiniif yaadachiisa waan jedhamu kaaseeti malee. I am sorry. Haafurii kana na seena. Waan akkasiiti malee waan biraatii miti. Dhiifama warroonni yoo sagalee isinitti ol fuudhuun kun moo yoo sagalee haadhaati osoon akka matatti isin baroode illee rakkoon qabu waan biraa yoo ta'e malee. Hawa asirratti ol ba'ee taa'uu duna dhaabbata miilli na dhukkube. Kanarra jedhu. Hawa haadha ilmoo sanii kan yaa waan tana rabbii ji. Eh? Aga dhufutti maal gooti gaa? Duuba silaa xiqquma gattee ishee maal qaba yaa? Fannaa isaa argitee beekan. Wallahi anuu isii hojii cinqame rabbi na arga. Way yaa rabbi. Boodaaf ammaa miti. Maqaan kee eenyu? Meetiree hin dhufne ree. Ay nama baay'ate waan ta'eef booda sii deebisa. Awaa makiinaa keessa taa'uu deeme. Makiinaa keessa deema. Du'e bakka. Mana dukkanaa keessa jiranii jedhe. Kaarabaatti banadhaa. Hin dhume. Kunoo loo ashaangulliitti rakkaatin of hin diddiimessine noormaalii ture ammoo Amma deematteetta. Normal kaamera irra ture dura amma meekaappii dibataniiru jedhe. Kopilinkii naa godhaa mee hundi keessan kopilinkii bakka yenee miskin. Jaalladhe ture. Laa uffata Guys. uffadhu seeni. Uffata uffadhu. Shabaab. Yaa shabaab. Yaa Ayyee. ummata shabaab. Waan bareedaa uffadhu surree kee. Shabaab. Bombolino, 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 bombolino. Guutuu kaasanii jabaadha, jabaadha, jabaadha. Thank you Waan very much. kudhanii waan kudhanii ollaa kennaa lolaa gargaaree. Sabboontu. Thank you. Waraabeen jiraas erguu kuusatti rakkoo hin qabu si jalaan dhufee fudhadhaan isaa birarra godhe. Ziizoo. Ara waan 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 kudhanii naa kennaa lolaa gargaaraa namni biraa. Sabboontu koo, thank you. Sanyii Wallaggaa, thank you. Amma hin Kanaa jirreen maallaa kennitu. Waa lolaa malee firan qabu. Firan qabdu. Malee firan qabu. Amma nuti 1000 qofa qabnaan irraa kafalama waan isin 60,000 nu goote san dara. Hundi keessan tap godha. Copy link siif godha. Copy link siif godha. Hin gahu, hin gahu, hin gahu. Doubleiidha yoo qabaattan. Yoo qabaattan doubleiidha. Seenamaa huccuu gaddii. Laadhii sadii gaa uffatu waan itti tole. Liiga liiga jedhamteerta, liigi liigi liigi. Bittinne siyyette. Sukkaare. Guys, 400 nafe, 400 nafe, waan xiqqoo darbaa 1000 garuu kaane dunqi xareemaa jirti intalo. Wayne asli. Onnee nama naa kennitan kuman gala wallaahi. Wallaahi. Eeka. Maal goota onnee namarra? Doubleiidha waan ta'eef. Kuma gallee si adabuuf qaba. Yaanni kee bareeda ture garuu inshallah firan qabdu. Ture kaa. Haadhesh. Birraa gad darbinuu sira ijoolleen dadhabde. Birraa gad darbi. Maal ture caqaacce? Birraa gad darbinuu dadhabdanii? Darbinuu gad ofirraa? Ati moo? Ana moo? Ana moo? Seeraan na tumuu edde. Seenaan bar yoo nama komate na dhageessiif malee yooma anasiis immoo hadhu lubichaan qaxxettee dhufte adabbii anis adabu natti maa turte. Argitee intala ijoolleen qabaa. 1000 guuta, jabaadhaa, 1000 guuta. Sukkaaree, thank you, sukkaaree jaalattu jawwee abiibti. Ayi ene ቆንጆ, thank you. 1000 guutuu faana jira. 1000 guunnuu yeroo sadi silki qubaate tuttuqame. Haati seenaa firan qabdu 1000 guuta, guys. Sadii simoonee jirra, amma yoo simoonne bara alfaffaadha waan ta'eef adabbii sirraa qabna jechuudha. Sadi namoota ni Wiin ilaaltu. Amma simoona inshallah. Sabboontuu koo, thank you. Namoora. Sabboontuu. Thank you. 1000 guutaa, 1000 guutaa, 1000 guutaa, 1000 guutaa, 1000 guutaa, kuma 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 kuma. Eenyu kuma galaarare amma? Ciao, bakka dadhabne nu sirra wajjin ta caqaa jirra.